Mutaa fakkaattu kun kan zero mataarraa qabdu ka baa jala jirtu. Kan caa jala jirtu huu jedhama. Haa huu. Kan deebi'ee ammas kan chaa jala jiru wannoo bii jedhamti, kan beebuu bii ka jedhamtu yeroo Dargiin fide keessaa bii jedhamti. Kan daa jala jirtu masqala fakkaattu kun immoo tee jedhamti. Okay? Tee jedhamti, kun qubee saabaati. Ammas ka daa jala jirtu achi adda bartee diimaa qabdu kunis taa jedhamti isheen kunis. Ka faa jala jirtu kun immoo raa jedhamti. Okay? Ka gaa jala jirtu badaa natti mul'attu yellow waan taateefi, kan ammas haa jala jirtu immoo buuma taateetu qee jedhamti isheen immoo. Qee quuqii ka jedhamtu. Qubee maalii jedhamti walitti? Qubee afaan Amaaraati kaa, qubee afaan Amaaraati beek. Bakka jijjiire malee. Ahaa, qubee afaan Amaaraati. Ee, qubee afaan Amaaraati. Duba qubee afaan Amaaraa jaarraa 21ffaa keessatti maaliif nu barbaachise? Ee, ammas deebiiti kaa jala ka jirtu. Biyya warri afaan Amaaraa barate ni beekaa. Warri afaan Amaaraa barate ni beekaa. Waa hedduu barachuu nu barbaachisa. Ee, ammas ka kaa jala jirtus iseedhuma chaa jala jirtu sanatu bifa isee jijjiiree huudha, ammas ka diimaadhaan barreeffamtu. Deebitee kan ammas kaadhaa fi haa walitti wal bira jirtu jala jirtu immoo hoo jedhamti. Hoo jedhamti, haa huu hii haa hee hii hoo isa dhumaati jechuudha, hoo jedhama. Kanaafi akka jiranitti qubeen as jala jiran qubeen afaan Amaaraati. Ammas deebi'aati kan maa jala jirtu xuu jedhamti. Kan naa jala jirtus xuu jedhamti. Deebi'aati kan nyaa jala jirtus xuu jedhamti jechuudha. Qubeen as jala jiran kun bakka jijjiiree qalamii halluu adda addaa itti godhe malee akkuma jiranitti karraa jala jirtu buudhaa, kasaa jala jirtu xuudhaa, kan shaa jala jirtu suudhaa, ka ammas kan taa jala jirtu raadha. Hundi isaanii qubee saabaati, qubee afaan Amaaraa jechuudha. Waan bareedaa marree. Ay, xuuxumaan dhumatti jechuudha. Xuuxumaan dhumatti jechuudha qubeen. Meeqa addaan baasu meeqa hedduu bareedaa. Yaa abbaa gadaa, yaa abbaa gadaa, waati na guble maal jechuu? Xaatii fi xuuxuudhaan qubee namaa akkana fixuun tun maal jechuu keeti? Abbaa gadaa warri afaan kana qabu dubuu gabbaanii dubbatanii. Afaan keenya fudhatan jedhanii moo? Afaan keenya haatan jedhanii mogana Afaan Amaaraati haaratti. Isaan ni fedhanii hoo afaan isaanii hoo itti fudhanne ni fedhanii haa eessatti jaadha. Afaan isaanii support godhuun hedduu bareeda. Afaan Amaaraa nuti support goonee. Namticha sana Amaaraa maallaqa wayyaatti kanneen saayamoo. Aboora buma sodaadhaayi. Ammaan tana nuti duba amma rakkoon teenya duba yaa obboleeyyan kiyya. Bareedduu, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Awwa kattaala. Akkam? Ajanda kannanii bara ajanda kana isin uwwisaaf ka ajanda isinii kannanii bara. Ee, wara ammoo oomisuu dhiisnee jirra nuti akkatti kunoo camaallaqnaa miti akka dubbii beeraa. San barbaadanii bara. Laki amma nuti bara dheengaddaa nu gurguratan, Harargeen hin jirtu jedhanii. Ammoo baranaas tana dubbii akkana duraan maratanii ciisan boo. Amma qubee afaan Amaaraa mataa gubbaa nu kaayanii Harargeen qubee afaan Amaaraati fayyadamti nuun jechuu fi amma maqaa nu xureessuu fi amma waan kana nurra fidanii yaa'oo. Yaa'oo maaluma isaan Hai kun Oromoo. Hai amma mucaan kun qaalichi kun bakka itti dhalatee isinii matu jii munaa teenya. Kam inni? Eenyunni? Abbaan qubee tanaa. Inni himatu ee. Horteetanirra maal jee? Wallahi billahi afran qalloo miti. Wallahi Inni afran qalloo mi dhalataa Dirree Dawaati, nuti dhaloota bakka itti dhalateen baannu nuti. Bareedduu. Inni ilma afran qallooti miti. La Harar, Harar. Profeesar maal tokkan? Abbaan isaa Arsiirraa dhufe. Akkas. Aboo Galuu qabdi bakka irraa dhufanitti. Amma nuti qubee tanaas amaa qubee Amaaraati Harargeen fiddee jaarraa 21ffaa ulee namaa ta'uu hin dandeenyu. No, akkasii miti. Akkasii miti. Badrii Jamaal, welcome. Akka deebisu. Amma dhiisaa dhiisaa lafa kaayaati amma waan biraa haasofnaa. No, dhugaa. Nuti amma dhiisuuf hin dhufne, warri dhiise dhiisaa gabbu'aa. Wanni nama qaafachiisu hin jiru dhuguma. Haadha isaatiin Jara kun keenya jara salaamu alaikum. Haboo taanaan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh, Badrii. Allah alam boo, lakki inni akkasii miti. Baga nagaan eeyyan, baga nagaan. Yaasmin yoo beekte ragaa nuuf jira, nuti afaan isaa waan inni afaan isaatiin haasa'e irraa haasa'u jirra, yaadaan haasa'uutti hin jirru. Qorannee jirra, amma warri mormitoonni isaa gabbu'aa. Mormitoota isaa tokko kan gammachiisu miti. Gurbaa Afran Qalloo miti, lafa Afran Qalloo dhalate, yes. Malaakalaan hundi Afran Qalloo himatteeniiti guutuun baafachuu feetu. Hoggaa duraanuu addaan guuree asii asii buqqaasanii kan achi buqqaasan jeen gade duraanuu toopii ka ajandaa namni jalaa fuudhee ajandaa isaa uwwisuu dhaba malee inni ka'ee bara egaa dura waan akkanaaf fiduudhaaf akka isa haasawan kan Salaabiin kun. Abaloo itti buqqisanii, abaloo asii qaba, abaluchi qaba, ganda keessa deemee waan haadhaa. Lafa akkasii itti qabdanii, lafa akkanaa itti qabdanii, gaafa akkanaa abaluu irratti duultanii, abaluu fi abaluu walii tumsee jee gaafa inni dubbatu tuffannee dhiisnee biraa yaane nuti kana saree. Akkas jennaan hoggaa garii amma tirfii nu naaseessinaa. Akkas. So saniifuu abbaa isaatti diree dhawaa dhufee achitti dhalate, Abduqaadirii gad dhufe jechuudha. Sun beekama, akkasuma rakkoo namni kaan dhaqee achi dhalachuu fi ammoo nu laalchistu tuni maali yuunivarsiitii Wallaggaatti erganii walirraa gad baasanii hawaasa Oromoon galchu kuni tokkollee wanni achumatti hafti. Saaxabaan afaan Amaaraa namni barachuu barbaadu ni jira, dhaqeetuma barata. Kun obboleessa keenya qaree miti akka qubeen tan afaan Qaree Amaaraa taate. yaaddi wallaa qaree. Qarawuu qofaa wanti ta'e uummataadhaan dhumatti, garuu xuuxuutumaa fi xaaxaatiin dhumatti. Xaaxaatiin dhumatti wallaahi, murata akkamitti dubbiin tun. Namicha baaserraa egaa xuuxuutii kana walleenuu isaantu jaalataan se'a xuuxuutii tana. Kana Rabbiin xuuxuus godhe. Profeesar Sailee Kafaltaa Rabbiin ta'u. Jala koflu ture warra irra guddaa Waan rabbi. baratu bituudhaaf laala. Darbaasi tokko tokko ayyaa. Afaan biraa uumuu qabdaa bara, afaan loqodummaan ati dubbachuu qabdu afaan biraa uumamuu qabaa bara waan kana dubbisuudhaaf. Ee, loqonni biraa uumamuu qaba. Amma nuti afaanuma Oromoo kan hugguun amma wallaahi billaa afaan Oromoo hugguun xiqqoo haasee ni liqimsaan cufa akkana liqimseeti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalaal ni mi'aawa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Wasna basaala. Amma nuti wallaahi billaa irra kennee jira. Amma qubee amma aya qabsuma Oromoo tan amma tan gartee dandeenyu ilmi hiddaan buqqifnaa, dadhabnu ilmaan itti guddifna jecha taarika hayyuun akkanaa jee Waaqoo Guutuu jennee dubban. Dandeenyu qawwee ni tolfannaa, dandeenyu ni bitannaa, dadhabnu ni tolfanna. Sooreessa Jaarraa Abbaa Gadaa jenneetu himna. Qubee Sheekh Mahamad Rashaad Abdulleetii fi Bakrii Sabaloon nu tolche jennee lafa kaayyan. Dhiiraa irra wal mari'ate jennee hayyoota akkasiisan xiqqeessuu bar qubee tana fidanii qubee tana afaan Oromoo keessatti makuun tuni tuffiidha, wallaahi tuffii. Hayyoota keenya san irratti hin quufin. Hayyoota keenya isaan ganamaa santiitu garaa isaan hin ga'in. Amma wanni qubee tana Maastar Hasnaa waliin bocolteef Rabbi dhabama isii haa godhu tana gumnitti. Mi'atti haasawa. Maal maal, nagayaan lafti nagayaame? Nagee jarreessa kun afaan Amaaraa kana faadhaatu laatiin keessa makamee ta'a, afaan qubee keessaan agartu amma egaa kuullee Oromoo wii baasanillee dubbi. Isiniin Oromoon galmeesse ganaa gabrummaa jalatti hin deebitu jechuudhaa fi dirqama qubee afaan Oromoo fakkeessinee afaan Amaaraa barsiifne jedhanii waan akkanaa fidanii bar miila raachaa ka fakkaatu. Wallaahi. Dhaggeeffadhu namni tokko obboleetti jira. Waan hin jiru Yes mee. waan hin jiru ay gize lakkaanu isinis akka warra harka bitaachaa ni yaaddan. Akkami akka bitaachaa kunoo atoo fattaala kofoo gaazaa. Yaa Profeesar Usmee bitaacha maaliif yaada namni dhufeetu nu dubbisee fuudhee? Okay, let me talk. Okay, I need Doktor Asli Asli jira. Asli kam? Waslataa itti si gaasee hojii. Amma dhaggeeffadhu waan asin jiru. Amma kana qubeen afaan Oromoodhaa. Ta amma nuti qabnu tuni qubee afaan Oromoodhaa nu akaakuu abaabuu kan tolche rakkoon ka tolche jechuun laatiinidhaa ta gartee isaan qubeessani. Qubeessi jechuun sagalee nu wajjin walitti deemtu. Itti godhani. Qubeen duraa lafa jirti, qubeen qubee laatiin. Jecha afaan Oromootii wajji barruu walitti deemtu. Naamtu billaa. Haaya. Amma duuba ammaan tana maastara sanii qubee tana fakkeenyaaf afaan Oromoodhaa qubee mataa isaa ta'eef dandeesse tana namarraa liqeeffanne qabaachuu qaba jee waan kana gartee akka mataa isaa qoratee waan kana mee akkam jettan jee gaffituun kun ilaal fudhatamaa fi fudhatama dhabuu sanii hayyootii afaanii linguistic departmentiitu gartee irratti haasawa. Kun jechuun akka mataa kiyyaatti rakkoo ta'e natti hin mul'atu. Maaliif jennaan afaan Oromoo qubee mataa isaa kana mata karraa liqeeffatee haa ifii uummate afaan Oromoo haja'amu ka laatiin irraa liqeeffatee hin jirre yoo qabaate. Amaara irraa liqeeffatee nuti jaajuu Amaara irraa liqeeffame. Qubee Amaaraati. Dhaaqoo abbee kutanii fudhadhaati. Inumaa gabroota irraa liqeessee nu fida. Wayyaa Rabbii. Yaada bilisaa walitti dhiiftan yaa jamaa. Haa bitatu dhiisaare. Qubeen maastara san qopheessee fide kuni qubeen tuni gartee nuuf ni taati nuun taatu anaa fi ati qofaa miti Oromoon dhagahi. Oromooni akkuma ja'amutti miliyoona 60 ja'anii mi'aanii yoo fedhe oliin ja'a. Miliyoonni 60 kun Amma kutanii Profeesar Usmee. Okay, Profeesar Usmee. Nagaan si haa deebisu. Haya, ati muna. Oromoo jirtu. Qubee liqeeffannee jee. Qubee laatiiniidha ee dhugaadha illee liqeeffannee yoo liqeeffanne. Qubee laatiinii namni liqeeffate Oromoo qofaa miti. Qubee kana addunyaa guutuutu cinaa takka irra Soomaaleen qubee kana fayyadamti. Afaan siititti hiikkattee jechuudha. Baataajaa jettee baratti. Oromoon Abaacaa jettee baratti. Faranjiin ABC jettee baratti. Namuu akka afaan isaatitti tolfateeti akka loqoda isaatitti deeffatee akka fedhetti hiikkate. Qubee kana yoo liqeeffanne warra irraa liqeeffanne sani nu deebisaa jee nu harkaa qabu jiramoo. Okay, rakkoon qabdu qubeen akka Oromoon dhuunfatti ta mataa isii qabdullee yoo ja'amte humaa waan fokkisaatii miti. Garuu rakkoon ammaan tana nu jirtu ta qubeeti. Qoy, qubeeti. Qubee nuu fiduu qubee nuu fiduullee walii nama Amaararraa nuu fidanii reemunaate. Gabroonfataa. Qubee Amaaraa. Yoo qubeen gara torban hangafa Asashee Bakrii ta'uuf jira bar. Hawwaa hundi irraa xumurame. Mee carraa nuu kana. Xiqqasho obsimee, xiqqasho obsimee. Tokkoffaa nuti afaan Amaaraatiis osoo gabroon nuti afaan keenya xiqqeessinee afaan Amaaraa osoo hordofnu afaan Amaaraa addunyaa irratti beeksifnee afaan keenya dhabamsiifne. Arra deebinee qubee isaanii ammaas ol kaasuu deemna. Amaarri arra wanni kana quba ficcabsee taa'uuf qubee isaaniitis international godhuu deemna. Qubee isaanii ta addunyaarraa koompitara irraa dhabanii bakka takka irraa dhabanii bakka takka deemuu hin dandeenye san nuti sagalee taanee gaa miliyoonni 70 guu achi afaan adda bane galaana beetee waan hin fudhachiifne hin qabu. Akkas godhuu yaana. Maaliif waan Amaaraa wajji walitti qabatan qabne, ta Arabaa wajji walitti qabatan qabne, ta Chaayinaa wajji walitti hidhatan qabne, ta mataa keenyaa ta kophaa maaliif nuu tolchuu dadhaban? Maa nuun fidin? Amma moo yeroo isaaf hin jirru. Nama bilisoomeetu waan yaadata. Maa hanga bilisoomnuu maa nuun eeggatin?